qabaachuu dhiyeessuu irratti በዋናነት ግን አስፈጻሚ wanti ijoon waajjiraaleen hojii raawwachiiftuu haala haqa qabeessa ta'een magaalota afran kunneen keessatti hiramanii akka ramadamaniif yaadneerra. Piriimeer Liigii Ingilizii har'a jalqabuu fi akkasumas Israa'el Gaazaa irratti haleellaa guddaa baanuus isinitti himna. Kan isiniif dhiyeessu Anzaala Lamtaaddasaati. Ka jalqabaatiin waraana Tigraay kan waggaa 2 guutuuf deemu karaa nagaatiin furuuf jecha ergamtootaa fi dippiloomaatotni biyyoota lixaa dhiyeenyaa aanga'oota Tigraay waliin mari'achuuf gara Maqalee imalanii ture. Mootummaan Itiyoophiyaa ergamtootaa fi dippiloomaatota gara Maqalee imalanii turan kunneen irratti komii akka qabu ibseera. Ammayyuu taana. Adeemsi jilaa biyyoota lixaa Itoophiyaa hin gammachiifne. Gorsaa nageenya ministeera muummee Abiyyiitu kana jedhe. Obbo Reedwaan Huseen haalli jilli kunneen dhimmichatti qabatan sirriin turree jechuun qeeqaniiru. Jilli addaa Ameerikaa fi Gamtaa Awurooppaa gaafa kibxataa ture gara Maqalee kan imalan. Ambaasaaddaroonni Kaanaadaa fi Xaaliyaanii akkasumas jilli addaa UN waliinis turan. Achittis dura taatii PLF fi kaan waliin mari'atan. Dippiloomaatonni biyyoota lixaa eega Maqalee deebi'anii ibsa baasaniiru. Ibsa isaaniin walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaa furuuf mariin siyaasaa barbaachisaadha jedhan. Kana malees boba'aan maallaqii fi xaa'oon gara Tigraay kan seenee dhorkame ka'uu qabaa jechuun ibsan. Akkasumas ibsaa tajaajilli bilbilaa baankii fi kaan Tigraay irraa addachitan akka deebi'an gaafatan. Xalayaa humnoonni TPLF erganis gara Finfinnee qabatanii deebi'aniiru. Xalayaan kun hojjettoota tajaajila kana suphaan aangawoonni Finfinnee yoo ergan eegumsa goonaaf kan jedhudha. Eegasii obbo Reedwaan gaafa kamisaa komisaan ibsan. Jilli kun marii nagaa irratti xiyyeeffachuun osoo irraa eegamuu haalduree TPLF irratti xiyyeeffatan jedhan. Kana dura humnoonni TPLF yoo ibsaan baankiin akkasumas teleefoonni eegalee malee mariin teenyu jedhanii turan. Obbo Reedwaan miseensa koree mootummaa bakka bu'ee marii kanarra taa'uuti. Akka isaan ibsanitti mariin nagaa dura eegaluu qaba. Hammi balalii fi konkolaattonni gargaarsa fe'an gara Tigraay imalanis akka hin daangeffamne ibsan. Dhimmi boba'aas furmaata argatuu fi jajamuusaa dubbatan. Kana dura gargaarsa Ameerikaa USAID boba'aa alaa akka galchu mootummaa wajjin waliigaleera. Ammatti waraana waggaa 2 deemu mariin gudunfuuf waan lama danqaadha. Tokko dhimma haaldureeti. Kan lammataa eenyu jaarsummaa haa ta'u kan jedhudha. Humnoota Tigraay pirezidaantiin Keeniyaa haa ta'anii jechuun dubbatu. Itoophiyaan gamtaa Afrikaa jala ta'uu akka qabu irra deebiin ejjennoo ishee ta'uu obbo Reedwaan ibsaniiru. Jilli addaa biyyoota lixaas mariin gaaddisa gamtaa Afrikaa jala akka ta'u deeggaruu isaanii ibsanii turan. Eega mala isaanii booda garuu humnoonni TPLF yaada kanaan waliigaluu fi waliigaluu dhabuun isaanii hin beekamu. Ka ittaanuutiin Itoophiyaan miseensota Alshabaab 800 ajjeesuu himte. Alshabaab torbanoota darbe keessa naannoo daangaa Itoophiyaa fi Somaaliyaatti haleellaa banee ture. Humni addaa naannoo Somaalee haleellaa kana deebisanii qolachuu mootummaan himeera. Dabalataan Itoophiyaan hoogganaa olaanaa garichaa Fuwaad jedhamu ajjeesuus himtee jirti. Firaaf olee dhugaasa. Pireezidaantiin naannoo Somaalee obbo Mustafee Omar walitti bu'iinsa tibbanaan miseensonni Alshabaab 800 ol ajjeefamuu himaniiru. Dabalataan gara 100 kan ta'an bakkeewwan Somaaliyaa fi Itoophiyaa daangeessanitti booji'amuu isaanii Tiwiitara gubbaatti barreessani. Haleellaa hin baramne Alshabaab bakkeewwan Itoophiyaa daangeessa irratti raawwateen lolli adeemaa tureera. Darbeeyyuu gara daangaa Itoophiyaa seenuun haleellaa raawwachuu isaanii fi tarkaanfii irratti fudhachuu aangawoonni Itoophiyaa ibsaniiru. Dhimma kanarratti gama garee Alshabaabii wanti jedhame hin jiru. Qaamni walabaas lakkoobsa kana hin mirkaneessine. Kana dura haleellaa miseensota poolisii humna addaa Somaalee irratti raawwateen hedduu ajjeesuu Alshabaab himee ture. Itoophiyaan immoo miseensota garee kanaa 100 lakkaa'aman ajjeesuu beeksistee turte. Erga Alshabaab haleellaa banee booda aangawoonni naannoo Somaalee humna waraanaa federaalaa waliin ta'uun miseensota Alshabaab irratti haleellaa raawwataniiru. Haleellaa humna qilleensaan dabalameen Itoophiyaan hooggantoota Alshabaab 3 kan Ameerikaan barbaadaa turte dabalatee ajjeesuu ishee himteetti. Fu'aad Shongalee jedhamuun kan beekamu Fu'aad Mohaammed Kalaaf hoogganaa damee dadammaqiinsaa fi ololaa Alshabaab ture. Ameerikaan nama waa'ee isaa odeeffannoo kenneef badhaasa $5 miliyoona 5 ramaddee turte. Gareen kun garuu aangawooti isaa ajjeefamuu ni waakkata. Kana dura pireezidaantiin naannoo Somaalee Mustafee Omar Somaaliyaa keessa bakka walabaa haleellaa ofirraa fageessuuf dandeessisu yookaan buffer zone jedhamu akka hundeessu himaniiru. Gaafa jimaataa dubbii dubbataniin gareen kun daangaa Itoophiyaa akka hin geenye gochuuf hojjetamaa akka jiru himani. Xiinxaltoonni tokko tokko Alshabaab baatii kana keessa bakkeewwan Itoophiyaa daangeessan kan haleelee waraanni Itoophiyaa waraana biyyattiin ko'oomuu isaa argateeti kan jedhan jiru.
kaan immoo daangaa Sumaalee keessaa bahuun gammoojjii Baalee keessa ilaalcha ofii babal'ifachuu yaadeetii jedhu. Gareen kun garuu maaliif haleellaa kana akka raawwate hin dubbanne. Haa ta'u malee Alshabaab Itoophiyaa keessa seenuun kaayyoo isaa bara dheeraadha. Torbeedhuma kana aangaa'onni raayyaa ittisa Itoophiyaa gara Somaaliyaa imaluun dhimma Alshabaab irratti akka mari'atan gabaafamee ture. Gidduun ammoo oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Balalii marsaa sadiin guyyaa har'a lammiileen Itoophiyaa 176 Saawudii Arabiyaarraa gara biyyaa deebi'u ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa beekse. Lammiilee kanneeniif deeggarsii fi kunuunsi barbaachisan erga taasifameefiin booda gara giddu galoota tursiisaa geeffamuun ibsameera. Chaayinaan dhimmoota murteessoo akka jijjiirama qilleensaa humna waraanaa fi yakka idil addunyaa ittisuu irratti US tumsuu akka dhaabdu himte. Tarkaanfiin kun jilli koongireesii US Naansi Peelosiin durfamu Taayiwaanitti imaluu hordofeeti. Chaayinaan Peelosii fi maatii isaanii irratti qoqqobbii dabarsiteetti. Humni waraanaa Israa'el hulaa Gaazaa keessa bakkeewwan adda bahan irratti haleellaa raawwachuun koomaandara olaanaa tokko ajjeesuu ibse. Kunis sodaa garee hidhattoota Paalestaan irraa kan ka'e akka ta'e himuun hoogganaa garee Paalestaan Islaamik Jihaad dabalatee namootni 8 ajjeefamuu ministeerri fayyaa Gaazaa ibsee jira. Muddamni kun Israa'el hooggantoota olaanoo Paalestaan Islaamik Jihaad West Bank keessatti to'achuu hordofee ka'e. Afrikaatti giddu galeessan umuriin namni tokko jiraachuu danda'u waggaa 10 dabaluu dhaabbatni fayyaa addunyaa ibse. Kunis waggaa 46 irraa gara 56 yoo ta'u tajaajila fayyaa ardichatti fooyya'uun sababa akka ta'es ibseera. Umurii namni tokko jiraatu akka addunyaatti giddu galeessan waggaa 64. Faransaaytti sababa gogiinsaan hanqinni bishaan dhugaatii mudate mootummaan Faransaay garee yeroo balaa hundeessuun bulchiinsota 100 sababa gogiinsaan bishaan dhugaatii dhaban irratti hojjechaa jira. Mootummaan konkolaataadhaan naannolee kanneeniif bakka biraa irraatii bishaan dhiyeessaa jira. Oduu gaggabaaboo booda immoo naannoo Itiyoophiyaa isa 11ffaa ta'uun kan hundeeffame naannoo uummattoota kibba lixaa wixinee magaalota guddittii 4 akka qabaatuuf isa dandeessu qopheessuun mana maree isaaf dhiyeesseera. Wixineen kun yoo raggaasifame godinaalee 6 naannicha keessa jiran keessaa 4 wiirtuu waajjiraalee mootummaa ijoo ni ta'u. Haaluma kanaanis boongaan wiirtuu siyaasaa ta'uun waajjira pirezidaantii naannichaa yoo qabaattu tarcaatti mana maree naannichaa miizan amaan wiirtuu adeemsa seeraa fi teeppiin ammoo mana maree uummattootaa akka qabaattuuf yaadameera. Kana gochuun maaliif barbaachise kan jedhu irratti BBC'n itti gaafatamaa mootummaa fi hoogganaa waajjira paartii badhaadhinaa naannichaa kan ta'an obbo Tsaggaayee Maammoo dubbiseera. Yeroo naannichi hundeeffamu magaalaa isa kamtu wiirtuu ta'a kan jedhu dhimma falmii kaasee turedha. Magaalonni tokko nuti wiirtuu hin taanu yoo ta'e naannichatti hin makamnu kan jedhan turaniiru. Kanaaf adeemsi nuti hordofne naannichi wiirtuu tokko ol haa qabaatu kan jedhudha. Manni maree yeroo naannichi hundeeffame tures kana mari'atee ture. Kanas ji'oota 6 darbaniif koree hundeessinee akkamiin haala uummata hin miineen kana dhugoomsuu dandeenya kan jedhu mari'achaa turreerra. Haaluma kanaan wixinee kana qopheessinee dhiyeessineerra. Wanti ijoon waajjiraaleen hojii raawwachiiftuu haala haqa qabeessa ta'een magaalota 4 kunneen keessatti hiramanii akka ramadamaniif yaadneerra. Magaalonni kunneen kan filataman waliigalteemaan malee ulaagaa addaan miti. Kana duraa naannoo kibbaatti hojjetaa waajjira mootummaa kan turanii fi amma waajjira miti mootummaa keessa kan hojjetan ogeessi saayinsii siyaasaa fi hariiroo idil addunyaa obbo Dayyaa Modaallee garuu adeemsi kun fayyadamtoota dhamaasuu danda'a jedhu. Kun murtee siyaasaati. Kana dura hojiirra yeroo oolu agarree hin beeknu. Akka kootti kun baasii dabaluu danda'a ilaalcha jedhuun qaba. Haala tajaajila kennuu fi haala tajaajilamtootaanis baasii guddaa ni qabaata. Fakkeenyaaf qaamoleen mootummaa kamuu tajaajilli isaan hatattamaan barbaadan ni jira. Isaan keessaa tokko tajaajila maallaqaadha. Waajjiraaleen kun kan hojii hojjetan maallaqa naannichaan kennamuunidha. Seera maallaqaa naannichaa haaraa akka waajjiraaleen maallaqaa magaalaa jiran irraa fayyadamaniif eeyyamu yoo baasan malee kun waan walxaxaa biraa ni uuma. Yaada kana kan hin simanne hoogganaan waajjira paartii badhaadhinaa naannichaa obbo Tsaggaayeen garuu tajaajilamtoonni akka hin dhamaaneef sirriitti itti yaadameera jedhu. Tajaajilamtoonni akka hin dhamaaneef waajjira deemanitti dhimma isaanii hunda akka fixataniif yaadameera. Namni waajjira naannoo tokko bira deemu dirqama waajjiraalee kan biraa ni deema jechuu miti.
Wanti waajjira adda addaa isaan geessu yoo jiraate tajaajilamtoonni magaalaa tokkorraa isa biraatti osoo hin imaliin akka dhimma isaaniif fixataniif waajjiraalee xixiqqoo bakka bu'oota waajjira magaalaa biraa jiru ta'anii magaalaa san keessatti hundeessuun tajaajila barbaachisoo akka kennaniif yaadneerra. Baasii dabalataa gaafata kan jedhu hanga ammaatti nu hin mudanne. Waajjiraaleen maallaqa adeemsa amma jiruun iyyuu qaamaan dhufanii miti kan baajata kennan waraqaatutti ergama. Kanaaf rakkoon adeemsa akkanaa ni jiraata yaadni jedhu hin jiru. Odeeffannoo ispoortiin dorgommiin piriimeer liigii ammayyaa 31ffaa bara kana yeroo isa dur beekamuun dursuun har'a jalqaba. Bara kana dorgomaa cimaa ta'uuf taphattoota haaraa 5 kan mallatteessise Arsenaal har'a garee Patrick Vieira Crystal Palace waliin morkatu. Bara kana waan haaraan maali? Maaltu eegama kan jedhu yoo ilaalle piriimeer liigiin seera haaraa fideera. Taphattoota 3 qofa jijjiiruun kan eeyyamamaa ture bara kana taphattoota 5 jijjiiruun ni danda'ama. Gargaartotni murteessaa sarara irra jiran taphaan ala yookaan offsaayidii jedhanii yoo yaadan ariitiin alaabaa isaanii ol kaasuu akka hin qabne gorfamaniiru. Sababni isaa carraa taphatichi galchii lakkoofsuu waan jiruufi akkasumas kubbi sarara ala yoo bahe kilabni dursaa jiru kubba sana deebisuu tursiisuun akka yeroon dhumu gochuu hambisuuf jecha kubbi 10 akka dhiyaachuu qabu murtaa'eera. Kilaboota haaraa dorgommii piriimeer liigiitti makaman yoo ilaalle Nottingham Forest waggoota 23 booda bara kana deebi'e. Kan biraan bara 2021 kan gadi bu'ee ture Fulham dorgommichatti makameera. Bournemouth akkasuma leenjisaa duraanii Fulham Scott Parker waliin deebi'eera. Leenjistootaan yoo ilaalle Manchester United leenjisaa haaraa Erik ten Hag qacareen erga bara 2013 Sir Alex Ferguson soorama bahanii leenjistoota yeroof qacaraman dabalatee nama 8ffaa kilabicha leenjisanidha. Leenjisaan Nottingham Forest Steve Cooper yeroo jalqabaa piriimeer liigii keessatti leenjisaa ta'uun hojjeta. Gama taphataan yoo ilaalle iji jaalattoota kubba miilaa taphataa haaraa Manchester City galchii hedduu lakkoofsuun beekamu Erling Haaland irra ta'a. Haaland erga tapha piroofeeshinaalaa jalqabe galchiiwwan 130 kilaboota taphateef galchii 20 immoo biyya isaa Noorweeyiif lakkoofseera. Taphataan Liverpool haaraan Darwin Nunes injifannoo waancaa Community Shiildiin dorgommii bara kanaa jalqabe. Haaland immoo Nunestu kilaba isaanii injifannoon akka xumuran gargaara kan jedhu waliin kan eegnu ta'a. Arsenaal Gabriel Jesus Tottenham Richarlison Chelsea Raheem Sterling mallatteessuun sarara duraa isaanii cimsaniiru. Man United ammoo taphataa sarara duraa isaa Ronaldo dhabuu danda'a hamiin jedhu jira. Kilabootni kunneen hirmaannaa Champions League falmiin godhan salphaa miti. Dorgommiin kun erga jalqabee waancaan addunyaa gidduun ji'a sadaasaa keessa eegaluun muddee 26 xumurama. Yeroo kana taphni Premier League addaan cita. Kun waan haaraa mudatee hin beeknedha. Dorgommiin Premier League Ingiliz bara kana torban tokko isa durii dursee eegale yeroo kana dura itti xumuramaa turerraa torban tokkoon achi siiqee xumurama. Shaampiyoonaan bara darbee Manchester Cityin West Ham waliin dilbata dhufu, Liverpool Fulham waliin sanbata boruu taphatu. Waancaa Premier League bara kanaa hoo kamtu mo'ata tilmaamuu dandeessu. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya odeeffannoowwan ispoortii gama biraatiin booda kana dhageenyeen immoo Chelsiin taphataa Brighton Marco Cucurella paawundii miliyoona 60 mallatteessee jira. Akkasumas Leicester City irraati Fofana mallatteessachuutiif paawundii miliyoona 60 kenninaan kilabichi hin fudhanne. Taphoonni Premier League Ingilizii har'a Arsenaalii fi Crystal Palace gidduutti kan jalqabu sa'aatii 4 irratti kan eegamu ta'a. Bundesliigaan Jarman taphoota hedduuti